Mee maal narraa fedhamee suuraa dhugaatiin ba'an. Sagaleen tee wardaadhaa garuu ati qaamni kee wardaa nu fakkaataan jiru dhuguma rabbitti. Ni Fuulli qaamni kee. kun ni qallate moo ni furdate? Mee filtara jijjiirinaa siin jee please filtara makan qofa nu jijjiirime ni ilaalla. Oo. Amma isi ati amma warra baadiyyaati. Amma istaayila akkanaa kana warra magaalaa beeka. Saayibii dhugaan siif hima. Okay? Istaayila amma akka nuti jiru kana ijoollee biyya faranjii beeka. You know? Wardaa please. Mee Ati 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 mee immoo waliin laal filtara si ergu kana kaa jedhu filtara kana kaa filtara si ergu kana shoof shoof mee shoof. filtara ani dhalaadha ati dhiira. Filtara ati Laal fottoo ammatti kana kaattee jirta laa. Laal ammatti kana kaattee jirta gartaa laa. Laal akkana gorgorta. Laal waan kana kaayyette. Kana kaattee jirta dhimma. Kanarraa kana jijjiiri laallaa. Obsi. Siifin kannaani wallaalte. Kana jijjiirimee kanatti laa. Isa kana kaadhume. Okay. Copy link godha guys. Warri an amma amma mee jara keenya akka ati guna laal tokko si fakkaadhe hordoftoota kiyya hin gaafadha. So hordoftoonni kan kee waan hordoftoota kiyya hin ta'iniif jecha yoon itti bareedillee itti bareeduu dhabuu hin danda'a si galee. Saniifuu warri na gara jirtan warri Ati akkanatti ati walumaa galatti kana nu nu mokkorin itti dhagaye. Nuti wardaa tana fa beeyna laa kun olaa magartaa laa. Nuti immoo wardaa tana fa beeyna laa. Uu saayibatii yaa bar. Taa akka jee wardaa nuti beeynuu si garsiisa obsi akkasumatti taa'e. Dhugaa baana. Okay. Ati wardaa miti. Yaa wardaa miti. Wardaa miti ani. Kunoo wardaa nuti beeynu tana. Yaa. Kunoo wardaa nuti beeynu. Kun abbaa mana keetiiti isa? Kun Kun jaaffee mucaa tuubi siitii abbaa mana yaa keetiiti. jaaffee tuubi hin beektu? Jaaffee dha. Jaaffee dhaara barree. Kun wardaa nuti beeknu tana laa. Waaw. Yalla gisee takka filtar kan nu jijjiirime. Okay. Wardaa dhugaa yooniin isin yaame hoo? Ee wardaa dhugaa nu yaame. Wardaa dhugaa barbaannaa. Okay. Wardaa. Yaa. Wardaa. Way intal wardaa Taap godha faamilii. Faamilii wardaa taap godha. Taap koppiliin godha. Eessa jirti isiin? Innoo ni jirti wardaa. Intamma dubbadhu kaa wardaa. Eessa kutte? Kottu jiin. Kottu jiin wardaa dhugaatiin. Wardaa dhugaa yoon isin yaame yoo tanarra. Bannu yaamii kottu jiinii siin jee. Taap taap godha faamilii. Okay, waan bakka akka gaa waa'ee kiyyan dubbanneen wal fakkaanna obboleettii naaf isheen obboleeyyanii beekte. Akka Eessi waa'ee kottu jiin rakkoo qaba. akka waa'ee Rakkoo kiyyan qabdu kottu haasofaniin jiin. hima dhaabbadhu ree. Hayyee yaameetiin dhufa daqiiqaa 5. Yalla. Yalla hayyee. Yaameetiin dhufa. Wardaa dhaabbadhu yaameetiin dhufa. Intal wardaan eessa kuttee? Nama guddaadha. Nama guddaadha. Haa intal. Wardaa. Jaalibsaan si yaamaa. Jaalibsaa. Oo. Wardaa fi an sagalee wal fakkaannaa bar. Aboo wardaa fidii kottu jenne wardaa fidi sagalee maal wal fakkaatanii miti. Wa'ee haadha wardaa jechi kiyya wardaa fi sagaleen kiyya fi sagalee wardaa wal fakkaatti wardaa fideetiin dhufu jira. Yallaa fidii koo. Ammas gaa wardaa miti hin jiin malee. Wardaa tana fiddanaa lammaas gizee fiddu tana feena wardaa tana beeyna. Dhaabbadhu na fidutti hin jira. Wardaa! Oh. Way jaalibsaa. Ah. Akkami nagiyaa? Way Fayyaa. silkii tiyya caccabte ilma haadha raawwan. Iskiriinii silkii dhiyaa qabe waan. Jaalibsaa. Jaalibsaan kun dhugaadha wallaahi. Macarrashaa guyyaan isaa wajjin haasa'ee silkiin TikTok kiyya ni cufame. Ammallee silkiin tiyya cabtee kun onarraa. Ish. Shamsuu cinaassan. Abshiiranii si jaaladha. Jaalibsaa. Illaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Warda. Mee fiiltara akkamii kaasan jaalibsaa? Filtara akka itti kaaftu agarsiisu. Ee. Mee ol deebi ol deebi filtara dhiisi ol deebi mee akkasumatti mee akkasuma ol deebi. Wardaa yaa minaan hin jenne ilma haadharaa. Ol deebi ol deebi atummaan tun ol deebi wardaa dhiisi ol deebi. Mee kaameraa xiqqoo ofitti as qabi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Hee? Wardaa maal taate maal taate nagumaa fayyuma qabdaate. Fayyaan qabu na dhukkubaa ibsaa. Ija namaatiin nyaate moo muciyyoo. Wardaa mee namni dhibbi jiran kun koppilii godhaa yeroo takka taap koppilii godhaa. Garaa na dhukkuberra wallaahi hojii tee nyaadhu ibsaa hojii tan tee nyaadhu wallaahi dalagaa naa baaste. Wardaa dhugumatti ija namaatu si nyaate moo akkamiti? Family tap copy link godhame hundi keessanuu yeroo takka tap copy link godhaa namni dhibba jaan jirtanii mi namni dhibbi jaan kun qabaatee copy link naa godhaa waan kiyya kun adabbii qaba waan ta'eef dhageessanii adabbii qaba manni kiyyaa tap copy link godhaa guutuun keessanuu hundi keessan copy link naa godhaa tap tapii wardaa anchi wardaa wardaa Oo ibsaa. mata waladdaa Sun wardaa miti wardaa suni wardaa miti bara. Ifaa kana dhaamsi ka'e ifaa kana dhaamsi ka'e ifaa amma ibsattee jirtu kana dhaamsi ka'e. No. No no ifaa kana dhaamsi ifaa qabdu mana shidattee jirtu kana dhaamsi. Dhaamsee barnoo. Anchi. Biyyaa hoolaa. Ammaallee. ሰውዬ እኔ ሰው አያዘኝም። እሺ አንቺ መብራት ጠፋል። ጋይስ ላል አሲቲ ፊኒሳን ነቤ ደግሞ እና dhaggeeffadhu siifin hima. Please mee ጊዜ Filtara firaa kana firaa nu kaasi mee. Filtara kana firaa nu kaasi yeroo tokko mee. Yaa dhaabbadhu irraa. Kaasi filtara kana. Kaasee moo hin kaasne? Hin kaaf Hin kaasne? hin kaas. Amma hin kaasne? Amma kaafti amma kaafti. Mormaa hin Ifaa kana jedhamu. dhaamsi ifaa manaa kana dhaamsi ifaa manaa qabdu kana dhaamsi ifaa adii shidadhu. Maal as wallahi normaal normaal hin jira filtara hin qabu laal uumamni rabbii. Ifaa manatti ibsatte ifaa diimaa manatti ibsatte kana dhaamsii siin jenne afaan Oromoon beektu sa? Ifaa kam jaasii qaallichi kun ifaa kam baanta boo? Ishi wayin si gaafadha. Atuu filtara Isa kana ni qabda. Laallaa isa kana ni qabdaate. Ati filtara firraa kaasi jaalibsa wallahi filtara qabda tuu mataan kan kee. Firraa kaasi an firraa kaasee mi firraa kaasi ati mataan kee. Isa kana ni qabdaate. Nin qabee. Ishi amma garuu amma isa fayyadamaa jirtu. Maal aadaa keetiin fayyadamu jira duuba. Na aarsee oomma. Daabbootee fayyadamuu jirta. Ati ati dhiiraa filtara godhattee anaan filtara kaasi naan jetta waa'ee. An filtara niin kaasaa ni kaafta. Ee wallahi nin kaasee. Wardaa filtara nan godhadhu ni godhatta. Nin gorodhee waan feete nin gorodhan dee. Aye maal taate ati? Ishi filtara niin kaasaa kaasetis. Isheeyyee. Ishi. Qulqulluutti jira ishee akka lalatti kaasa kaa asuma akkas si garuu goota akka tuqiree akka gattu dhalaa taatee waan barbaaddu. Wallahi filtara qabda. Filtara ati godhatte irra godhadhee si garsiisu an. Filtara kaasaan jira iyyin iyyin obsi obsi. Kaasi gaa'ee. No normal. Laa ilaaha illallah. Normaaliin kee kana. Kana normaali kiyya wallahi filtara firran kaaya kun wallahi filtara qabaan amma. Ni qabdee noo kaatee firra keessa kana laa. Kana firra keessa laa. Gartaa Inna lillahi wa inna ilayhi Wallahi, raaji'uun. Rabbiin maal wallahi, gaafata filtara fayyadamaa jiru wallahi billahi. Wallahi kana firraa qabda kana. Unoo laal. Amma wallahi injii kanaa miti. Eeg amma ammaan kaadda isa kana isa ammatti kaatte kana laal ammaan niin kaadda eeg. Eeg ammaan niin kaadda. Kunoo kaayyadde amma. Shoo. Naa firraa kaasiyaa. Ishii kaasu. Ka biraa Kunoo laallatu kaase. jira. Ni qaba moo hin qabu guys? Kaase kunoo. Okay. Mee dhaabbadhu. Namaa fida ni beektaa mi akka namaa fidu chaarjii fidi. Yaa. Hin qabu. Hin qabu mi? Okay. Hin qabu janaa yes jalaa illee. Ishii kaadhotilleen kana. Okay, laal sii fida akka hin qabuu fi akka hin qabne achitti sii fida beektee nan Yaa karakkariin fide ammas. haas Yaa haas. nan karakkariin akka gowwatti Sin karaa karu haasi. hunnoo kaasee jira. Haasee jira. Ishi annan aarsiin gaanni naara wallahi wabillahi Obsi fittara hin obsi qabu. naarsu sinaarsu obsi sinaarsu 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 obsi. Kayi dhiqadhu fuula deemi. Haay haay wallahi wabillahi watallahi hin qabu jaalibsa foon Amma haaftee jirta niin harka niin harka haaftee. hin qabu Deem fuula wallahi dhiqadhu. Haaftee fuulatti jirta illee waan haafte dibanne arge. laal wallahi fuulatti illee Ishii hin hin dibanneemi deemi fuula dhiqadhu maqsalaa dhaqii deem. Indee ati na fuudhu hin deemtu fiiltara sii kaase si heerumu hin deemu na laallachuu hin deemtu mikinaanni fuula dhiqadhuuf maali fuulli kiyya kana siin jee. Haadhaan Osoo ifaa san dhaamsa maal ifaa osoo san waa dhaamsa dibadhee dhagee dhagee Ishii dhalaan gisee ifaa waa dibatte ifaa kanaaf manatti illee ishee dhaggeeffadhu kiyyaa hoodha gisee dhalaa waa dibattee si shawwadde akkana godhe jiillaal akkana so gisee akkana goote huccuu adirratti waa ni ba'a dhamaa akkanatti Haa huccuu adii miti gurraatti irra waa ba'an malee huccuu adii miti fidi huccuu gurraatti Okay, fidi. jeen fooxaa yaa jaalibsaa yoon si dhiise immoo fooxaa adii kanaan taragadhee yoo Fidi nama si fooxaa dhiise gurraatti fidi fooxaa gurraatti fidi gurraatti darage. Ifiifuu ajandaa dhabeetiin jira irra si arrabsaa bulala. Feetu waan Wallahi ati feetu dhiisi arrabaan sodaadhaa mitanii. Laa Oromootti dhaggeeffadhaa ona laa. Laa gartaa. Ol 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 rigi ol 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 rigi. Sirriitti. Fuula na diimessu As deemaa qabee. laa. As Wanni qabee. wallahi wallahi waan takka hin dibadhu rabbii rabbi Mandiila ni qabdaa ati mandiila ni qabdaa. Mandiilli maal sooftii jechuu keeti Sooftii. nin qabee. Eshi deem sooftii bishaan hin jiisiiti fidi ifiin rigi. Sooftii bishaan hin jiisi deemi. Fidi bishaan ayyaan. Fidi bishaan bishaan fidi. Yaa jaalibsaa hoola ka'ii fi fiiltara kaayatee akka dhalatta fiiltara na kaasistee waan takka hin qabu yoon si dhiise irra suman hin dhiisne irranis. Hin qabu bar wallaahi fiiltara illee hin qabu. Uumama rabbiin na uume tanaan addunyaa rabbiin garaa haadha kiyya keessa na Laal bareeche. fooxaa tan akkana firraa ol oofsi akka kana hunda rigi laa kana hunda rigi akkatti. Qooyaan kana dhibe maaliif rakkoon dilli tun hundi maaliif dullattii ta'uu kiyya addana baafachuuf immoo dulloota No no biyya ati dhiisi waan biraa kana hunda akkana dullattii rigi mandiila jedhaman fuudhi. sana seete moo Sooftii fuudhi. mikinaannee hoo Dhiisi maaliif nutti dhibee bar. Nutti ni jini dhaggeeffadhu. Namni kumni tokko chance jirtan kun taa'u koppiliinki godhaadha. Mana siitillee fooloo godhaa. Manni siitillee naaraa fooloo godhaa. Yaa Mana fooloo maaliif godhaa. deemii bar Hundi fiiltara keessan kaasii naan jee Dhaga'i. fiiltara kaasee Dhaga'i. yaa maaliif na dhibdee bar na Dhaga'i dhibdee. fiiltara haafteemi dhaggeeffadhu qaalitti. Qaalitti dullatti dhaggeeffadhu. Qaalicha dullacha dhaggeeffadhu waan sirran ijoolleedhaa ta'een dhagee na laale laale na Dhaggeeffadhu laale. haa dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu. Diba diba azaabaa. Osoo akka Dhaggeeffadhu. gaafa biyyaa baatee fuuteen ilmoo na geessu qabdaarati. Wardaa tiyya na dhaggeeffadhu mee fedhu haa qabaadhu fedha dhiisu ammallee huddutamiin huddutamiin si dhaltii miti dhaggeeffadhu jaartiin tiyya huddutamiin si dhaltii mitiiti. Eessaan keessa baatii miti dhaggeeffadhu. Jaartii jee jaartii tee maqaa maa kaasta? Fuudhee bara kana fuudhee nin qabaani umrii 12tti 18tiin fuudhee bara ani 18 ballakeetiin fuudhee. Wallahi silaa gisee san dhalte irraa baastee malee ilmoo na geessu qabdan. Dhugaan sii himaati. Nin qaba bara mallee ilmoo ilmoo nin qaba tasi geessu sun taane nin qaba dhagee asriiki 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 asriiki. Amma dhiisi sooftii dhala rigi rigi as as rigi as. Eessa? Rigi as akkana rigi akkana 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 rigi akkatti rigi. Maaliif inni akkasitti achi riga? Rigi gaafa kana rigi siin jedhe rigi yookaan deema rigi. Mirrigu maali? Kalaas gaa dibattee jirta gaa hin dibanne maa jetta maa sobdee. Maaliifuu barbaachisee yoo mana aarsitee yoo mana aarsitee akkuma dhugatti maaliif barbaachisee yoo? Kana rigi siin hin jenne kana kabudaan si nyaatte rigi siin hin jenne kana rigi. Kana kabudaan si. Amma obboleettii wardaa sanii yaamaan irraa deem bakka. Obboleettii wardaa yaamini kana rigi kana kana eheenoo rigi kana. Maaliif hirriga? Hin dibanne maa naan jette duuba waa. Wallahi hin dibanne, wallahi hin dibanne garuu maaliif Eegaa hin dibannee rigi gaa hin dibannee rigi. Maaliif hirriga? Mikinaan riguuf yoo. Ishi ni riga maa jetta reefu reefu ni riga maa jetta duuba. Maa jechuun ati naam naarsee amma bar naarsite. Riguudhaaf sooftii baneemi. Garuu kana Rigi kaa. rigi. Maarree rigi gizee jettu an jaartii hin taane na fuudhuu deemta. Osoo filtara kaasee filtara kaasee naa jette. Wallahi Mee miciyyoo billahi kana filtara as kaasee. beeyi. Miciyyoo Filtarri kana as beeyi. baratuma. Filterri qoy filtera akka gizeen irra gorodhu fi hin godhatin siin fidu bakka sanitti. Jijiinqa. Filtera gizee godhatanii fi hin godhatin akkam namaa fida jaalibsa nanaarsin. Amma silaan filtera ati godhatte yeroofu naa fidee dure gartee natti ergi. Kunoo gizeen filtera godhadhe laal. Si galee? Kana rigi kaa duuba kana rigi kana rigi kan inni rigi siin jiru rigi kaa. Filteruma sanuu dhabee hin barbaade amma. Amma ni riidamoo riidu ati kan hin rigan siin jee. Maaliif herrigaa na dhibee bar? Ibsaa mucaa maan dhiifne lubbuu maatti guraarta. Filtara wanni hin dibanne naan jettii bar dibata. Wallahi hin dibanne dibata. Meekaa no meekaappii ofirraa hin qabdu. Osoo meekaappii Wallahi hin qabaatte dibanne. wanni diimaa wanni diimaan isii kun ni dhokata. Gin ammoo nyaara ni tolfatte. Nyaara ni tolfatte. Nyaara Ni ni tolfatte. tolfatte. Hai. Hin tolfanne jechaa jirtii bar. Nyaara ni tolfatte. Nyaarri hinnaa qaba. Maali manni tumatan kana maal maal dibatan kana. Maal qaba? Nyaara ni Fuula. tolfatte. Nyaara ni tolfatte horta. Hin Yaa tolfanne nyaara ni nyaaralleen tolfatte. kiyyaa kun yoo feete nyaarallee si garsiisa. Gin ani ati rigi rigi jettee na arsinaani malee hunnoo laa yoo feete rigullee si danda'a si galee. Rigi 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 gisee rigi rigi illiin na qaba. rigi Gisee namni waan rigi takka rigi. wal tolchu. Laa wallahi ni riga hunnoo nyaarilleen kiyya laa. Gartaa. Laa Gammachuu laa harkatti gajjabeessi harkatti gajjabeessi harkatti gajjabeessi rigi sirriitti akkana godhi. Harka itti gajjabeessi. Kiyyaa hoolaa yoo si galuu baatte itti si haa himtu ishiin bakka. Nyaara Fuutee jalaan bar ishiin ni qabdi balleessinis. jette. Nyaara jalaan balleessiniitis. Dafee namaaf hin tolu dhis jalaan balleessin nyaara. Dafee namaan tolu. Okay. Tolfattee jirtii tolfatu tolfattee mi tolfattee jirtii mi? Wallahi hin Nyaara tolfanne. tolfatu. Nyaarri kuula gaa nyaara kuula gin waan takka fuula kiyya irratti hin dibanne gammatti an waan hin dibadhe waan Okay, waan ati nyaara ni qabda ati sila nyaara ni qabda nyaata no nyaara ati normal ma nyaara qabda. bara akka laaltee nama laaluu dandeessaa bar gaafa dhugaatanii kuullattee tutan tuntami silaa. Tun Intala siin Mee beeku. nama olla qabda nama olla qabdaanis Intala baadiyyaati warda. wayisii isaa an bar maqaan ishii jirte Ina maqaan hin jijjiirre. yaa bar maqaan nama nuni natteeti. Ibsaa bar wardaa namaa tumee bar Adaamaatti dhaqanii dandamattee bara jireenya. An namni nan tumu wallahi billahi shanyii namni tumuu shanyii namni tumuu miti Takkaatti utaale. akka sagalee itti ol fuudhullee miti waan ajaa'iba sitti horraa. Namaatti tume namaatti utaalee qotteessee jiran wallahi dhuguma qotteeffamte. Ah intala dheera kiyyaa. Ammoo siif himee Intala bara. dheera akkam tuqnani. Dubara bitachuu turte? Si beekti? Akkamii ol nama ol naqan? Ah namni gisee argate ol naqi. Akkuma nama Lakkoofsa geessu kudha nama adda naqu. nama naquu feetu. Egaa ibsaa micoollee hin gaafattu eenyu kana isii godhe? Micoota Namaa tumee bar. Nama gara feer micoota nya ballaal likki likki galchan. Miskiititti Warda. ah oi wardish Yoo. wardish ine wad. Kan isa godhani. Aruuzni kee akkami sila aruuza bareedaadha. Aruuza inshallah amma ganaa godhuuf hin deema. Hin dhuftanii isin yoon isin yaame Ni dhufa. Ni dhufa. dhugaan baanaa. Ati faa waan dhuftu dhiisi jaalibsa. Iqaamaan qabdumi. Maa nama dheengadda maali konsartii tana keessa hin jiran garreete konsartii maryaa jirtu tana keessa hin garreete. Taaftaa godha afaan. Wallahi siime Ka'uu taanu Yaa Rabbi. Ka'uu taanu sun siin garre wallahi. Indee inni ibsaan na kajuba. Wallahi siin garre simaa dheedhee isin dhiisan. Viidiyoo garaan gaddiisaa bara na waraabne viidiyoo waraabne malee viidiyoo garaan gaddiisaa arguu teessan. Jalli simee ilaalla. Ta konsartii micoon raajuu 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 jalaa qarshii battee kisha kayyette sanii. Qoma jiru bilinti raakette nyaqaatti fuune ni dhoysiteef ni dhoysiteef dhoysiteef obsenteef. Riyaala dhibba Eezii shan Idrisaa isaa. mara okeet. Miiraan sun riyaala 500 ta'uun dhabu. No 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 qarshii dhibbaa saallee qarshii 200 jaal. Wallahi riyaala dhibba maallaqni suutii guddaa riyaaluma 500 jaalibsaa. Yaa. 200 si jebare hedduu. 200 immoo. Keessa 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 Taaftaa kayyette godhaa sun fee badda deemanii wal agarsiiste. Wardaa kitaatiin ni fudhatta 3000. 3000 ni fudhadhee. Qochi balii nu gootu. Kitaatiin asi kitaatiin ni fudhatta. Ni fudhadhee. Daansii yaadne. Eshi. Oomanii 3000 yoo kan Malafin qaxxaa. Ana obboleettii gadi hin qaxxaa. Inni maraadde. Anillee wardaan qaxxaachoo. Ciao. Bu'aa gattanarraa. Uummanni na jaalataa gartee maa hinaafta duba. Ni kijibaan boo ilillii keessaan qabanii warda. Fuulli kiyya jechuun laala, fuula kiyya yoon akkana godhe ni bareeda. Yoon banaa deeme ni bareeda. Laala mee, laala mee, maal hin fakkaatu? Wallahi eega reefu reefu si wallaallee amma eega sattaratte, xiqqoo sattaratte akkana goote, xiqqoo wayyaa ta'e. Eegalee eega xiqqoo shokka sattaratte reefu barboo warda maali bashoodhaa. Amma dhaamsi macarashaa obboleeyyummaa sii dhaamu. Rabbiin an gaafata. Dhaamsa macarashaa sii dhaamu, ilmoo dhaltu akka shukkumi osoo akka kee hin taane akka shukkumi laal akkatti dhaamsa kiyya hin raanfatin. Anilleen dhaamsaan sii dhaama argifadhu. Anilleen dhaamsaan sii dhaama argifadhu. Hoggaanii fi Wallahi. Hoggaanii fi atillee amma dhaamsaan sii dhaama gisee ilmoo dhalte ilmoo fuula akkana gadi hin shukkoomi. Wai micoota iyya si garsiisu. Shukkoomi mucaa. So micoota iyya si garsiisaa dhaabbadhu. Micoota iyya moo micoon tiyya laal, funyaan isii laal akkana. Muciyyoon teetii san lafa harkatteeti, muciyyoon teetii miti, muciyyoo qabdaati. Uy, lafa harkattee. Yaa lafa harkatte ta Somaalee harkatte saniimi. No, an sandaluu hin danda'a, micoota iyya Ati naan ilmoo qabdaa, dhaltee jirtaati, ilmoo qabdaa? Yaa, dhalee jira, dhalee jira yaa. Mee mee mee, as qabi ni ilaalla, mee as qabi miyyoo ta'e. Budaannarraa yoo nyaatte yoo sin garsiisa lana garuu. Okay, abbaa mana keetii eenyu kam ilmoo kanarraa dhalte? Ammoo Eh, maaliif abbaa mana kiyyaa baruu barbaaddeetti? Ilmoo tiyya garraan abbaa gaadha. mana keetii natti himi, abbaa mana keetii kan ilmoo kanarraa dhalte natti himi. Ammoo Eh, silkiin banamuu diddee. Ati kiyya, ati gizeen si wajjin dhufe wanni takka naan tasa akkamtu narraa deem bakka. Qaalitti daafkaa tana yaa akhi, daafkaa. Daafkaan si nagartu ilkeen asiin ilkeen tiyyaraa ilkee tiyya tanti. Hanya deemarraa bahi. Na alkos ummas. Eenyuttiin erge yaa akhi? Sorry, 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 sorry namatti.